Jaallawwan qaqqaalii, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh isiniin jecha dhufe. Har'as kunoo paartii itti aantu keessatti tarkaanfachaa har'aa wanni irraa dubbannu gaa dhaamsa obbolummaadha kan Abuu Zaakir Al Oromiyyiin qabatee dhufeen keessaa dhaamsa beekumsa haqiiqaadha, beekumsa Rabbi biratti nama milkeessu waliin laalla. Kanaaf ilmi namaa kun addunyaa tanarratti waan fedhe yoo beeke, waan fedhe yoo if harka galche, addunyaa tana guutuu yooniif qabee if harka qorachuu danda'e, yooniif if harka galchuu danda'es, beekaa namaa hin je'amu yooniif waa sadi hin beekin. Waa sadi yoon qabaanne, waa sadi yoon beekne, beekaa hin je'amu. Waa sadi beekuudhaan beekaa namaa je'ama. Namni waa sadeen kana beeku hayyuu fedhe caala, saayintistii fedhe caala, nama beekumsa sadeen akka isaa san qabu yoo taate malee nama hunda irraa caala jechuudha, irra caala jechuudha. Kanaaf beekumsi sun maali? Waa sadi beekuudhaan beekaa namaa ja'aman. Beekumsa faayidaatiin baana, ka Rabbi biratti si milkeessuun baana. Beekumsa haqiiqaadhaa ka Rabbi biratti si milkeessu. Beekumsa العلم gizaa jan, ilmiin nama fayyaddu, ilmiin dhugaa, beekumsi dhugaa gurguddaan abbaa sadi. Waa sadi beekuudhaan beekaa namaa ja'amta. Qabi tana katabi, asumaan qalbii teetitti himi. Maali isin sanis? Tokkoffaan duraa معرفة العبد ربه, gabrichi Rabbii isaa beekuudha, Rabbii ofii beekuudha, gabrichi Rabbii ofii beekuudha. Rabbii kiyyaan na uume, Rabbiin kiyya Allaha jettee Rabbii kee kana beekuudha. Gabbaramaan isaa jettee Rabbii kee kana beeytee itti amanuudha. Rabbii ofii beekuudhaan je beekumsi duraa, qabxiin duraa Rabbii ofii beekuudha. Kanaani beekaa namaa jedhamta kana qabaachuudhaan. Qabxii lammaffaarratti beekumsi, qabxiin beekumsaa ta beekaa nama gootu, gabrichi diin isaa beekuudha. Diin ofii beekuudha, amantii ofii beekuudha, amantii ofii beekuudha. Islaaminaa Rabbiin irra nama uume, ta Rabbiin nama uumeef tana, Islaaminaa karaa qaceelloo kana, daandii jannataa, daandii milkaa'inaa, daandii tokkummaa, daandii jaalalaa, daandii nageenyaa, amantii bareedduu kana beekuudha. دين الإسلام beekuudhaani beekaa namaa ja'aman. Itti aansuudhaan qabxiin sadaffaa ta beekaa nama gootu beekumsa qaceelloodha. Nabiyyii keenya gara laafeessa keenya, nabiyyii rahmataan Rabbiin nuuf erge, ka Rabbiin sababaa isaatiin addunyaa tana furmaata godheef, ka Rabbiin sababaa isaatiin addunyaa tana gartee ifa baase, ka Rabbiin sababaa isaatiin shamarran meeqa bilisoomse, ka Rabbiin sababaa isaatiin dhiira meeqa gurguramuu fi qalamuu jalaa baase, sababaa isaatiin ka sababaa isaatiin addunyaan tana dukkana keessa Rabbiin as baase, nabiyyii keenya beekuudhaani, Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم, ergamaa Allaha, nabiyyii ofii beekuudhaani beekaa namaa je'amanii. Beeytee isii sadeen tana beeytee itti dalaynaan, isii sadeen tana qabaannaan beekaa namaa je'amtaa. Beekumsa kana ittiin milkooytaa, ati abbaa fedha caaltaa, yoo nama isii sadeen tana beeku taate malee nama isii tana hin beekne hundaa'u irra caaltaan siin ja'a. Kanaaf kitaabaat dubbataa, hadiisaat dubbataa, hin shakkini. Abbaa kiyya, qabii tana katabi, asumaan beekaa namaa ta'uudhaaf carraaqin siin ja'a. Jabaadhu, fuuldura naa deemi. Tarkaanfiin teenya tan paartiidhaan dhaamsa obbolummaadhaa oofaa jirru asirra geessee jirti. Gabaabsinii har'aaf asuma dhaabna. Inshaa Allah hanga qophii babbareedduu kanaatiin walitti dachaanu nagayaan naa turaan isiniin jaa, isiniin jaalladha, jaallawwan koo qaqqaalii.